osoo musliimonni biyya lafaa kanarra hin jirre dhalli namaa hanqaaquu ajeessaa ta'eera. Hanqaaquun ajeessaa hin nyaatamu, hin gatama malee. Amantus amanuu baattus, jaallattus jibbitus. Musliimonni osoo biyya lafaa kanarra hin jirre iyyummaa fi doofummaan biyya lafaa dhaaleera. Iyyummaa fi doofummaa kan balleesse musliimota. Teekinooloojii jedhee addunyaa kan dhaalchise musliimota. Beekumsa addunyaa kana kan dhaalchise musliimota. Akkaataa itti qulqullina eeggannullee kan nu taasise musliimota. Qubee afaan Oromoo isa amma abbaan barbaade gudeedaa jiru kana kan boce musliimota. Musliimonni osoo biyya lafaa kanarra hin jirreeti makiinaa mootora hin qabne taati biyyi lafaa kun. Dhugaa jechaan jira. Dhugaan osoo hin barbaachisu. Himuudha ifaaf ifatti. Himuudha bakka dhugaa dubbachuudha. Musliimonni waan quraannii fi hadiisi dubbate lafa kaa'e isaan immoo hojiirra oolchaa jiru. Hojiirra oolchaa jiru. Musliimni guyyaa tokko si inaafee hin beeku. Si jibbee hin beeku. Si tuffatee hin beeku. Iddoo gadiisii kennee hin beeku. Bakka ati argadhu maashaallah yooti dhabdeeoo maashaallah hin argatta. Arri bor miti siin jedha bakka. Musliimni yooti arra dhabdee arra dhabuun bor dhabuu miti. Jabaadhu ayizoo maashaallah boriin argatta. Boriin jijjiiramta. Boriin guddetta. Bor nama taata. Bor ofirraa haftee nama biraallee hin gargaarta. Miskiinallee hin gargaartaadha. Afaan duwwaa waa'ee quraanaa yookaan waa'ee hadiisaa sitti hin lallabu musliimni. Rakkina kee si gaafata dura. Obboleessa koo maal labde? Maal rakkinni kee siin jedhee eegga si gaafatee booda sitti hima. Ilaa quraanni akkas jedha. Siin jedhanii sitti himu yoo sii ta'e itti amantaa yoo siin taane immoo inni ista bakka. Allaan guutuudha. Nama dhabe tokkollee hin qabu. Guutuu qaba. Garuu maal godhaga? Haa ta'uyyuu malee karaan dhugaan jireenya Iyesuus. Waa'ee kabajaa irratti hin dubbadhen. Waa'ee kabajaa irratti kan hin dubbadhe. Yaa kabaja isaanii, yaa jaalala isaanii, yaa tokkummaa isaanii. Bakka ati argadhu maashaallah. Ati dhabii maashaallah boriin argattaadha musliima biratti. Tuffiin hin jiru. Eenyuuf illee iddoo gadi hin kennan. Ati xiqqaa ta'e, guddaa ta'e, dhiira ta'e, dubartii ta'e bakka maashaallaadha bakka. Hinaaffaan hin jiru. Wal qeequun hin jiru. Wal tuffachuun hin jiru. Iddoo gadi walii kennuun hin jiru musliima biratti. Maashaallah bakka. Yoo musliima taate bareeddee fataattee danaattee tak gara masgiidaa gara salaataa. Quraana isaanii sirriitti affatanii qabatanii jiru sammuutti. Hadiisa illee fixanii. Kanaafuu musliimonni eenyuudhaaf illee fakkeenya ta'uun, amantii kamiif illee fakkeenya ta'uun. Bakka Islaam salaam gaafa jennu ragaa wajjin. Islaam peace, Islaam love, Islaam unity kan jennu ragaa wajjin. Garuu hin tuqin, ittiin darbin. Yoo san sitti darbanii jaalala nattee gaafattee jennaan ishi bakka maashaallah bakka tichaallo dhiiseera bakka siin jedha musliimni. Qiimii garaa siin kaawwatu. Hin jiru garaan isaanii qulqulluudha. Irraan dubbatu musliimonni malee gadi fageenyaan dhaqanii qiimii sitti qabatanii nan balleessan jedhan bakka. Ati dhiifama jennaan bakka garaa qulqulluu dhiirriif dubartiin si dhiisu. Kanaaf hojii gaarii hojjennu. Zimedhanii namatti lallabuu qofa utuu hin ta'in isa namatti lallaban sana immoo hojiirra oolchuun baay'ee gaariidha. Afaan duwwaadhaan namarraa iyyuun hin barbaachisu. Afaan duwwaadhaan kadhannaan hin barbaachisu. Namni tokko osoo hin nyaatin lallaba kees kadhannaa kees gorsa kees hin dhaga'u. Dura waa godhiif nama.